Ammanin yaadadha gaafa naan ijoollee yaada biraan qabu koblaa safar malee. Ijoollummaan dabartee waayootu deebitee ijoollummaan dabartee waayootu deebitee. Ino te safsila, ino te safsila, ino te safsila, wana rina gote. Ijoollummaan dabartee waayootu deebitee ijoollummaan dabartee waayootu deebitee. Haa intal bareedduu ati qooyi za'aa 10:30 qaraatii dhabaa taati. Ilaa za'aa 11:40 fi za'aa 11 fi ilaa hanga za'aa 12 guutuu karaarra deemtee fi dhiiraa wajjin feetu baay'ee shirshir jettee za'aa 12 mana galta. Yaa sharmuuxitti warra keessa suquman qaban akkanatti dalagaa manaa manaa dheefa akkasi karaarra shirshir jettaa miree arra booda warra keessaniifis niin gabaasa za'aan galuu baadhu dhadhoolee haa bastu warri za'aa 12 guutuu karaarra turtan. Dhalaan kabajaa qabdu za'aa 10:30tti mana isaanii akkas jirti. Dura si hime arra booda laal laal. And Rodri! Ammanin yaadadha gaafa naan ijoollee yaada biraan qabu koblaa safar malee. Ammanin yaadadha gaafa naan ijoollee yaada biraan qabu. Yaa shamarran shamarran as kun wallaahi wabillaahi la duuta kan isin jaaladha. Jaalallumaan isin himuun beeku kutaa 9 irraa kaasee ilaa hanga 12 guutuun keessan isin fadha. Maaliif jennaan basoon jaalala keessa basoon ilmoo nyaatti jedha. Antonumaa fi isin arrabsa malee bara waan biraatu miti. Inumaa gisee borsaa qarshii takka akkas godhatee naa taa'u. Wallaahi wabillaahi gisee sana naa taa'u. Laal ani wallaahi wabillaahi akkam isa? Ajaa'ibuma akkamiin na qunname qoy. Kilaasii kursii tanarra giseen taa'ee kursii taan itti ilaale. Kunoo bareedduun gosa biraa takaarroon si dhissik jedhu. Wama adda shokolaan marbee. Mee haala kanaan akkamittiin karaa. Dhalaan babbareedduun guutte. Reeshii achi anqaroo tana dhiisa bakka anqaroo hin jiraadhu. Narraa taa'ee yaa fireeshilee. Dabbaa keessan jallaabiyaa irraa ol qabdanii na agarsiistan. Mee haala kanaan akkamitti anqaroo boorsaa gubbaa rifattanii. Good old rub rub, good old rub rub. Boona dhageessaa yaa jaarsa mataa harrii mamaata shooree barbeen wallaahi wabillaahi barumsi yaalamma mucaan kutaa 9 qara keejii qaraa jettee deemtee na gaafatte keejii qara'uu fi maarree qara'uu maati teetii umrii tee mana fixee mi haadha tee boo barumsi umrii hin daangessu laal guddinni hin laalamu ani guddaan ati gartu kun sagalma qara mucaan kunis sagalma qara kanaafuu nama hin tuffatinaa barumsi umrii hin daangessu nama guddaa meeqa dhufee baree jira dhuftanii barachuu qabdan yoo hin baranne isinii beeku jira bara. Good old rub rub, good old rub rub. Laal shamarran atis dhalalaa na dhageessaa mi haaskuul ta dhuftu gortee laal boorsaa qarshii takka qabattee wanti harka tokkorra fannifattee haaskuul keessa na shirshir jechaa ooltuuf hin jirtu. Abootis hadiiraa asuufa fanya irra darbatee as keessa keessa naannaa oolu siime irra booda asii bakka qaraatiitti malee bakka tasaa naannaa ni boo intala dhiyaa ta boorsaa qarshii takka qabattee siin baanaa bargeelee bakka qaraatiitti haaskuul jechuudha. Iddoo qaraatiitti malee asiin bashannanaatti haadha haaskuul ee fireeshii laayifii as keessa dabarsinattanii warra na asirra si kaa'aa. Amma dhiiruma tana birraa dadhabne hoo. Soofaa ummattee hundisee muudii qabattee barsiisaan gisee bireetii lama qaraa sadeessaa dabbarame ji'a kooppii bitattee baarsaa fi kasata. Maal abbaa isaa dalagu as teesse yoo galtee maatii tee gargaarte hoo shamarran irra warra dhiiraatii irra hammatee jira amma. Sanuu muudii qabatan amma arjuu xiqqoo irra dalage. Sirratti hin dalagan ma sharmuuxa argatti yoo sirratti hin dalagne eenyurratti hin dalagan. Ati haadha abbaan kee qaroo jira si qofa ummaan tee bar haadha abbaan kee bara ilma kiyya sagal qarraa bar bara ilma kiyya 10 qarraa bara ilma kiyya 11 qarraa ilma kiyya bar 12 qarraa jettee bara shanaan si dhugu jirti ummaan tee shaddaa maddaatti gootee ati asii dhadhoo namaa shoshoktaa. Dhalaatiin naafe. Isiinis kophii bitatti gabbaatii citaa keessa deeti. Niitoorkiin barbaadu. Gabbaa irra citaa keessa deeti. Hariiraa kan inni hafe isa bira deeti jechuudha. Ichi kophii tuttuuxaa barsiisaan na dabbaree bireetii lama sadiin kan galatti. Intalli akka tokko isaa kanaan natti yoo. Yoo meeshaa fudhatee tolta baadiyyaa. Keessaa shamarran baadiyyaa. Duraa gara nuti as keessaa dura. Shamarran xiqqaatullee bareedullee magaaluma irra ija magaalaa sirraa keessa godhanii. Dhalaa baadiyyaa irra si barbaadee san ta'e garuu dhalaa magaalaa dhalaan geessu jirtu wallaahi guddinna madaallee madaallee jirra warri baadiyyaa. Gashtii magaalaa hambee aannan bitettee joogaa fannifattee gisee makriibaa wanti maayikiroo deeyitee aannan akkana gixxuttee aannan bishaan bishaan qaba magaalaa gadiitiin bitette wanti karaa duubaatiin naannoo itu qaqqabatamuuf ilaal siin beekee jeelee wantummaan isin laal aannan bishaan bishaan jaa maayikirootti atiis magaalaa gadii aannan magaalaa gadii bishaan bishaan jettee maayikiroon baata wanti ati deemtuuf dhiira barbaadee wanta kallee hin jirtu chaansii manaa gabbaa keessa qofa qabdamni isinii hime maatiileen har'a booda ilmaan keessa aannan binna jaalee akka manaa gadi baatu isinii beeti jira walumaa shokola barbee. And Rodri! Isin ijoollee shamarranii isin himeetiin jira namoota laal isin maaliin jee shamarranii Dhalaan siin maal? Obboleetti. Ammaa sun. Jaarti. Haa gitaa ni bitaa. Haa bitaa. Bakka dhalaan tuttuqnee mubuute. Haa kanaan hin mataa kana suura. Mana barumsaa keessa dhuftanii akkanatti lipstick diddiimaa godhatanii fireechaa akkana ijoollee barattootaatiif falla falla gootan kana fireechaa kana firraa dhiistan firraa dhiistan amma booda jechuudha. Maali fireechaa wantummaan godhattee jettuuf kilaasii keessa deemtee wantummaan mana barnootaa akkana dhuftummaan seera kamiitutti lipstick diimaa godhadhu qosiin jee akka shari'aa islaamaatitti dhalaan lipstick diimaa godhattee akka nama zinaa dalageetti ilaalamte laal akka aadaa teenyaatti safuudha laal lipstick godhachuun arra booda laal lipstick diddiimaa godhadhaati kottaati na agartan ijoolleen shamarran ijoon akkana si dhiitu.